Oromootaa dachii seenaa eeraa fi seera Oromticha ganamaa giddugaleettii biyyaa Finfinnee. Ashamaa akkam jirtu ilmaan warra galaan ilmaan tufaa munaaf kan warra jaatanii ilmaan taaddee birruu mee saraxxani shaggar biyya galaan kophaatti gattanii xiqqoodha dhagahaa waan dubbadhaafanii jarri kun Finfinnee akkamiin dhufani jedhee waan xiqqoosii siniif qoodaafanii mee gurra naaf kennaa xiqqaaf guddaadhaani baay'ee hin dheeressu gaggabaabseetanii baay'ee hin dheeressu gaggabaabseetanii. Jalqaba qabsoo irratti maqaa kee aksiisee odaa sirraa muree hudduun dhabamsiisee oduu adda addaatiin gadaa kee laaffisee afaan kee bareedduu sirraa dhabamsiisee warra tufaa munaaf galaan sirraa yaasee gadaa kees afaan kees baadiyyaatti baasee goobanaa sassobee ittiin nu basaasee warra beebee tufaas lafa isaarraa kaasee warra akka goobanaa leenjisee as baasee Minilik akkasitti Finfinnee mancaase arra irra taa'a kan ofii taasisee arra irra taa'a kan ofii taasisee. Yaa Finfinnee kiyya yaa biyya galaani sumaamna gubata kan kiyya garaani maqaa kee uumamaa sirraa achi kaa'anii afaan kee qulqulluu sirraa jijjiiranii biqiltoota odaas sirraa goggossanii ilmaan warra galaan sirraa bittinsanii akka abbaa biyyaatti walakkaa ta'anii Oromoota hundaa garaa madeessanii Oromoota hundaa garaa madeessanii. Dalgaloto gullalleen kan tufaa dalgaloto gara bichuu turii dalgaloto galaan Finfinnee. Yaa hora Finfinnee ol kaasii dubbadhu shaggar kan eenyuti ragaanuuf dhaabbadhu irreeffannaa galaan kan duraas yaadadhu ilmaan warra galaan ofitti waammadhu ilmaan warra galaan ofitti waammadhu. Gaafa Miniliki gaaraan gadi bu'e si qofatu arge warri arge du'e sirra gaanuuf ba'a bakka jaraa bu'e. Lubbuu kuma meeqatu si tiksuutti du'e horri keenya jira har'allee yoom gu'e horri keenya jira har'allee yoom gu'e. Finfinnee sooretti bakka caffeetumaa odaan abee deemnee teenye qabbanuma 4 kiiloo namaa duraan caffeetumaa jedhu warri galaan maqaa ishee ganamaa Oromoof yoomillee shaggar annuuruma Oromoof yoomillee shaggar annuuruma. Gaafa nu qabachuuf duubaan as dhufani dura soddummaadhaan as nutti siqanii garii amantiidhaan ofitti qabanii amantiin firummaan addaan nu qabanii dhufanii Oromiyaa walakkaa taa'anii intala keenya irraa ilmaan dhadhalchanii osoo nuti hin beekin fira fakkaatanii arra Finfinneenu kan keenya jedhani kan keessummaan dhaalu biyya kam se'anii ni bubbulu malee gaaf tokko hin galanii ni bubbulu malee gaaf tokko hin galanii. Eega kan falee kan hirkate sabni waadaan awwaallate dhaloota abiddaan gugubate manduu soda gadoo kan dagate kan kee haasawaan kan hin dhumne baraan tikatti dhiiga jiksine manduusuma hawaaya Finfinnee akkaniitii samaanaan qabne qoosaa dhiisii hidhiisii warra baabiyyaaf karaa galakkise. Garaan nu gubatee dubbadhu Finfinnee imimmaan lammii kee arra saddan cinne gad qabnee simannee ol qabnee siyyine nama nuu dhaga'u tokkoyyuu hin argine waan keenyaaf iyyine wanta namaan hanne mootii nu fudhatee sitti nu fudhamne saamicha barbaachas biyya namaan dhanne meerree eessa jiru warri absoo bunee sintu du'e malee seenaan sin hin duune warra soraa labuu hundaa harka fuune xiqqootii boqannaa odaana beebuune xiqqootii boqannaa odaana beebuune. Nandaare sababoo sanyii gootaa leenca galmi daggalaa eessee yooma naggalaa. Nandaare sababoo sanyii gootaa leenca galmi daggalaa eessee yooma naggalaa. Nandaare sababoo sanyii gootaa leenca galmi daggalaa eessee yooma naggalaa. Abeebee tufaallee sirratti gubanii shubbuu ilmee ejersaa sirratti muranii harkaaf miila isaa utuurraa ciranii. Akka dafeen duunetti lubbuu isaa baasanii galatoo ejersaa amaloo jaatanii boolla galuun taane dirqamaan seenanii
biyya isaaniif jecha aarsaa kaffalanii shaggar hin kenninuuf kan lubbuu laatani seenaan si yaadata arrallee taanaani bilisummaa haa ta'u galanni keessani bilisummaa haa ta'u galanni keessani. Kuta jabooti hundaa roora maatti darbite daangaa. Ejjinde mirma galaannu madaa si malee hin qabnu birmaddu gooftaako. Duraan abbaa gadaatu odaana beetaa. Seera abbaa gadaa tumee lafa kaa'a. Arraa Afrikaanuu sirratti wal ga'a. Seera Afrikaa bulchu tumee lafa kaa'a. Maqoota Finfinnee xiqqoo maqaadhaa. Xiqqaaf guddaan jedhu hunduunaa dhaga'a. Waa irraa hubattu meena faana baha. Hagan qoradheerraan gurraan isin ga'a. Hagan qoradheerraan gurraan isin ga'a. Markaatoon buufata raaree. 4 kiiloon caffeetumaa. Jaalmeedaan urufa boombii. Sabaatanyaan qarsaa jabbii. Masqala addabaabayiin hulluuqoo kormaa. Raasa iluu safar arbuu irreechaa. Araadaa gorgis birbirsa yaa'ii. Markaatoo gara kibbaa sulula garbii. Jedhu warri galaan maqaa ishee ganamaa maqaaf lafti keenya akkamiin saamama maqaa koos lafa koos deebisuun dirqama. Kanaaf yaalammii koo hundinuu tokkoomaa humna tokkummaatiin wanti hunduu argama. Humna tokkummaatiin wanti hunduu argama. Lubbuun lammii koo Oromoo haaltee elafatti akka firii mukaa. Loraan galaana lafa yaa'ee miidhagni barattoota ilmaan isaa. Mee xiqqooti waamu gootota Finfinnee warra qawwee firoorroof takkaa gad hin jenne akka tufaamunaa goota baqa hin beenne goota meeqa horree siidaa ijaaruu dhabne haguma dandeenyu waraqaadhaan qabne haguma dandeenyu waraqaadhaan qabne. Abbabaa Araggaay, Kabbadaa Buzunash, Baalchaa Safoo, Abeebee Tufaa, Tufaamunaa, Shubbuu Ijersaa, Galatoo Ijersaa, Amalee Jaatanii, Yeshii Dabalee, Duulaa Harra'ee, Halloo Bunee, Qajeelaa Dooyyoo fi Kakka Sooraa Lummee goota biyya bulchan nama meeqa dhabne goota biyya bulchan nama meeqa dhabne. Ijoollee reefu dhalattuudha seenii kombisii waldaa walii yaakaalchan geeshorran dama gartuudha. Ijoollee reefu dhalattuudha seenii kombisii waldaa walii yaaqeerran sadii waalla miilla galattiiree horrifamuun hanga yoomirree seenii falmaduu mirgaan galiyyaa waalla miilla. Meerra siidaan jara warri abbaa biyyaa dhaloonni hundinuu wanta kanaafiyya arra kutateera qeerroof foolleen biyyaa eenyuyyuu hin tuqu shaggar biyya kiyya lafee goototaatu dachii keerraa iyya. Anis namaan laadhu biyya nuura kiyyaa anis namaan laadhu biyya nuura kiyyaa. Kan miliikii ol laalu alaalaa mul'ata Finfinnee walakkaa ol ka'ee dhaabbata keenya goonni kuma maalumaaf dhokataa dhiibbaa guddaa jira alatti mul'ata. Dhiibbaan kun Oromoo akkamiin dhaabbata gaaffiin kun Oromoota hundarraa mul'ata gaaffii guddaa kana numatu deeffata bakka laalle gahuuf tokkummaan furmaata bakka laalle gahuuf tokkummaan furmaata. Biyya gaaffidha qaba tuffatamaa gungunni saba hundee bittu galaana ummata hundeetti buqqisee si darbata. Gamnaaf beekatu mala mala hayyuun saba barsiifate fala kunis daangaa seene balbala Oromoon dhufee jedhi jala. Dogoggora jiruuf lammii koo dhiifama amman jiru dhiisu dubbachuun dirqama kan darbe yoo kaasan waaturraa barama warri dhaggeeffattan hunduu galatoomaa warri dhaggeeffattan hunduu galatoomaa. Barreessaa fi walaleessaan Muhammad Abdusalaam. Algaa Oromoota wiirtuu maachaftuu lamaa Finfinnee biyyi tufaan akkamii gurgurama. Jiji maaliif godaantaa godaaniif yoo jedhanii ajjeesii irratti durii lafa kee lakkisini. Eenyu baashiitti gurbaa kan deemaa natti nuuf karoo keenya lafa aadaa fi seenaa galma keenya ganama. Gaaddisa tumaa seeraa feera caffeetu lama hiigumaan si tiksinaa nutis kaane tokkummaa. Kanaaf gurbaa barataa guyyaadhaa eeggame booree baafata ilmi guddifachaan as galee maaf nutti ta'a silmi.